kana nutti fakkaate akkam gaafii akkatti nama gaafatan malee haqa baruu osoo hin barbaanne teettanii waa'ee namaa akkamitti haasoftan haqa baruu isinuu haqa baruu barbaaddanii akkamitti waa'ee nama tokko haasoftan ayyee amma ila gara laafoon na dhageeffataa raasiin maana dhageeffata dhufee nan gaafattu waan akkanatti haasawsan na gaafattuu dhaqabaa bar inni kirriidha si gaafatu qaba ila amma qeerroo kana galchi tokkoffaa irratti qoy ila nama qeerroo lakkoofsa tokko barreeffatu kana nama reefitan odoo waan akkayyuu keessa nubatii naa galchu. Oi garanaafuu ila qeerroon kun amma wallahi nama guddaadha. Garuu jechi inni reefitana mana sabboonaa keessatti dubbatu waan isallee madaalle waan isallee fakkaanneedha. Sagalee namni tokko waan tokko itti siiqee bare ila kasuudii kana jiru ka horii ilmu tokko ila jala kana lakkoofsa tokko barreessa. Garuu wanni inni reefitana mana sabboonaatitti wanni inni waan isan fakkaanne waan ammoo sillee madaalle dubbate qeerroo. Dhugaa dubbachuuf odomaa reediiniyyuu itti gara laafummaa amma akka isin dubbataa artan kanatti akka uummanni arrabsaa jiru kanatti reedii garaa itti laaffisaa jirtan moo ummu firaa olii yaaddan. Dhugaa dubbachuun yeroo tokko tokko bannaa artan. Ankana ajaa'ibaa dhiisuudha. Yaanne reediis gara laaffisuu miti. Kun akkana jechuun ammootu itti jabaadhuu sirrii jirtaa ajandaan akka mucaa wayii dheenga damma Itoophiyaa irraa fooloo isiniin guddifataa irra jedhee suuraa siiduunaatii fi kareedii gadhiise sanii dhugaa dubbachuuf fooloo nullee amjooyin itti godhaa jirra. Garuu ammoo bakka takka takka dhugaa dubbadha haqa dubbadha. Anamma ummu firaa olii fi reedii yoo wajji jiraatanis darsana jedhaa yoo gara baanis reedii ta'ee jiraachuu hin danda'u. Reedii nana ta'ee jiraachuu hin danda'u. Maaliif waan isa baasun ilmoo daa'imaa miti nama guddaadha nama areeda qabu nama yaaduu danda'u nama waan isa baasu beeku. Isin ammootu waanuma takka osoo keessan beekin osoo waan takka keessan hubatin zim si galee wallahi nama ajaa'ibdan. Dhugaa yoo dubbanne namni yoo jireenya gaarii jiraate ni waanya uummanni keenya kun. Uummanni Oromoo guutumatu waanya. Jireenya amma siiduunaa fi jiraattu waan guddaa. Kanaaf waanyatanii dhugaa dubbachuuf. Akkasii ani miitii qabadhaa nama ol galchi dhiifama galatu. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Akkam reedi jirta? Alhamdulillah fayya. Bila buat biasa sana dhugaa artaani sadaqaa gidduu kana dhabe maal dhugalee biyyeen na nyaatte amma. Hayya akkam. Zaga alhamdulillah maaltu jira boo ma boottan maa inni rakkinni gaafiin jira rakkina jira waan isinitti matabeetu jira rakkina jira malaal wanno karaa sirriitiin haasofna namni miidiyaa waa lama barbaada takka haqa barbaada takka girri barbaada haqa yoo qabaatte haqa akkanaatu na bira ga'e waan akkanaatu gaafii nutti ta'e akkana lakka kan qabnu lafti qabbanaa'e akkuma ammati jette sadaqaan dhabamte yoo jette akkas dhugaa jiru garuu ammas keessattuu simaa fi nasraa irraa baruu barbaada maaliif isintu ajandaa kana deddeebi'ee haasa'a sii galee osoo danda'amee haati dhimmaa kan irraa dubbattan sun as dhuftee immoo natti tola maaltu akka itti dabe maaliif akka girrigirriin kun uumame anatu waa isii godhe moo anatu waa isitti hir'ise moo anatu isii dhawaa gochuu dide moo anatu isii jiraachisaa hin jirre moo ka jedhu silaa isiin jiraatte gaariidha ammaaf ati gaafii qabdu himannaa yoo jiraatte takka takkaan dhugaa jiru gamana dabsuu dhiisnee na gaafadhu sii deebisa allaqee dhugaa jiru haa baru uummanni sana booda dhugaa jiru baree abbaan fedhe yoo nu arrabse abbaan fedhe yoo nu dhiise ayidoon kee arraban beeta warra miidiyaatii irra turree muuxannoo dhugaa jirra irraan kaa'adhu. Ayyee reedii keenya galatoomi ani dhiifama irraa ta'e mana kee dhufee si fakkaachuu mana keetii yoo ba'e immoo nama biroo fakkaachuu amala akkasii hin qabullee godhachuullee hin fedhu daarektii waan si duuba haasa'us waan sirratti haasa'us siin jedhee si biraa deema noormaalii akka nama tokkootitti disipiliinii duraanii akkasumallee akka tokko dhiira keessaa bareedina rabbi sii kennee fi harakaata minaamina kanaa fi gandummaa wajjinuu akka nama tokkootti si jaaladha garuu komii sirraa qaba. Okay? Waa'ee fuudha keetii irratti amma gaafii dura odoo gaafii na gaafatte hoo wanda uumamerraa komiin osoo hin ta'in komiin bar nama jaalattuun komattaa waan gootu'aan adda addaa hin jettaan san dura waa'ee haqaarraa osoo dubbanne amma wanti miidiyaarra deemamaa harkamaatti argitu kan
akka waan ani umufiraa oliin cabsee akka waan umufiraa oliin ani gargaaruu dhiisee akka waan umufiraa oliin ilmooti yataa namni biraa naa jiraachisaa jiru akka waan isii ta'a namni biraa jiraachisaa jiru akka nama kiraa irraa kafalaa jiru akka nama agartee biyya kanatti yookaan doorsisa wayii qabduu fakkeessanii dubbatan. Isa kanarraa ijoon sila maaliif komii itti deebita namni ol komannaa yoo naa ta'een fudhaa yoo naa taaneen dhiisa waa'ee komiitii miti anamma si komatu danda'a gara laafoon Dubaay teettee akkana jettee si komadhee jira na dhiisi bilis minaamin jechuu danda'a isaa miti haqa waa'ee haqaa tiraasawaa jira namni baay'ee nama warri miidiyaa koomentii irratti nama arrabsu haqa kanatu galuufii dide inni kun waan ani dabsise inni kun waan isiin wannoo jettise argite waa'ee haqaa tiraa dubbanne irra dursa. Dhugaa jiru bar dubbatudha. Gara laafoo waan wayii irra dhaabattee gaafa nama tokkorra gaafa dhaabattee dubbattu hayni wayyoo hin jiraanne lafa duwwaatti komiidhaaf jettee amata tokko guutuu namni ji'aan torbeen guyyaa 15 darbee hin haasa'u. Gaafii maa akkana goote isiin akkana jette ka jedhu barbaadaan. Ayyee bar waan ati na gaafattu hundaa kallattii maansii deebisaa komii kee dura gaafii deebisi kanaan jetteef kis okee wanni gisin gaafatanii fi waan silaa si gaafadhuu fi waan silaa dhiisus si duratti waan fixeef sababni fakkeenyaaf nama liibirran ture amma illee liibimarran jira moobaayilii birootiin reefuu dhimma kanarratti gaafa ijoolleen isii qarqaaruu deeman qarqaarsi kun bor akkuma mana komatti kana akkuma mana gaafa namni biroo akkanan gaafanneef dhugaa kee guutus baasuu baadhu hanga tokko baasee jira fakkeenyaaf waa'ee manatti cuucamuu keessatti waa'ee wadhabbii keessan akkaataa ati ana mechiti hunda asoo hin barbaadu mikiraatu namni keenya kun inni wanti jiru hundi waan ifaadha waan ani si himee dhooqatti bartu rakkoodhaan sitti aaree sirratti duuluuf ati haadha guddaa osoo haadha manaa qabdu warri kaayiroo guutuun hin beekaa ka dhoysaadha mucayyoo Harargee as dura jaalattee jaalalaa wajji turte mon turre. Deebii barbaada. Ayyee haasa'e. Amma ture hin turre hin haasayaa ture hin turre wal jalaa ciibsaa deema. ciibsi deemi rakkoo hin qabu. Tokkoffaa mucayyoo isa wajji yeroo jaalatu. Mokeetti gara laafoo. Okay, siif rakkoon fidee siif rakkoon qabu. Haadha mana keetiti dhoysitee akka ilmi dhiiraa galuu hin dandeessa. Garuu immoo osoo niitii halaalaa qabdu irratti galgalaa ganama isii maraachisuun dogongora guddaa kanaaf sitti aarii takka jedhe. Okay? Aarii maali ragaa natti qabdu evidensiin ati qabdu kanarratti ragaa qabdaa? Warri kaayiroo wal jalaa deebisaa deemna mee gara laafoo amma laali akka hanqina keessan laali hanqina keessumarra laali jalqaba irratti asii waan Friendii wajjin ture wayii godhee ta'ammaa tan ammoo niitii halaalaa wajjin laayifii gaarii dabarsaa ture godhee maaliif ol ka'ee harakaa tan irratti godhaa? Ifa sii galee? Kun gaafii keessa haga ammaatti isaa? Yaa kanarraa kan ka'e gabbayee malee reedin jaartii maa hin jenne. Sadaffaa anam namni namatti jiraatee haqa rabbi sitti himaa gadillee na darbitu na darbii odoo namni namatti jiraatee qaamee baxaa minatti tola. Miknaatum in gubadhee
illu ka'ee hinaaffalleen mataa bira tartee mataan duraan narraa dhume hudduun darbitti akka beeratitti. Sababni kun amma waan gaarii gara laafoo ammoo walii galle. Wanti walii galche tokko maali? Kun ana bira ga'u ka'e waan hin beeku na fuuldura. Let's go. Lakki waa'ee wanno jennaan waan xumuraa jirtu see. La, kasadaffaa kana fidadhee kan mateettu kana danaa tarweedu karra fuulduratti fiddee kana matillee qaruutte bira waa beeyta bari rakkoodha beeyta. Jechuun dirqama qaama dubbitu beeyta. Haqarraa ka'e warri miidiyaa akkaataan maasoftu kanatti naasa'u. Akkaataan manaafsi walitti haasa'aa jiru kanatti naasa'u. Akka waan ani mucayyoota yookaan poolisaan uggursiisee yookaan mallaqa wayii dhoorgadhee waan nyaattu dhabdee yookaan mana keessa galtu dhabdee waan wayii dhabdee ani isirratti muudii qabataa jiru akkasitti haasa'amaa jira sii galee wanda akkaataan maasoftu sanarraa namni gilsii namni akkana jedhee haasa'ee hin jiru atuuyyi akkana jettee naasofne bar waan natti dhagaame haasa'aa jira jettee naasofne akka nama sii miidhamtee fakkeessitee haasa'aa jirta sii galee itti seenye. Sadaffaa kana wanni sirratti dhufee miidiyaa irratti dhufee haasa'uuf amma jechuun rakkoo latinarraa haasoftuuf maali waan jette keessaa bari kunuu tokko osoo beekte amma warra malakkaa kunuu wanni sirraa fudhe jedhee bar kana sirraa fudhe ana sii deebisaa jedhe kun okkee kuni miira keeti waan ta'eef waan barbaadde jechuu dandeetta miira kee yoo barbaadde barati reedii ati kaayiroo san keessa jiraachuun natti hin tollee jechuu dandeessa sun mirga keeti miira waan ta'eef. Sadaffaratti. Okay. Amma ittu kana hunda abadde ganaa laali ganaa waan jabaa si gaafachuudha gaafii addaa hin deebistaaf hin deebistuun hin beeku malee hanga ammaa callisee jira eegaa akka namoonni tokkotti na laaltanii ani jechuun silleeffanni kun gaarummaa sii ta'a malee waan si miidha jedhee yaadu waan hin qabneef si gaafadha bira kutu gaafii kanallee sadaffarratti wanni miidiyaa kanatti dhufee anatti akka si arrabsuu fi akka agartee waan ka'ee haasaa si arrabseetu hin beeku banagaraachilaa xiqqoo dabala malee nago dumanni beeta hinafan sun maalinni osoo durbii oromootun HRC naaftu babbareenni jirtu akkamitti mucayyoo hinafaa kiyya kun mucayyoo isaan hin malle kana dhee kana aaree kun sadaffaa bira kooti gaafii keetti koottu waa'ee umi firaa'ol hin karaa manaa irraa kafalaa nyaata sii hin dandayaa daa'ima isii akkasii wayita barbaadetti dhaqee irraa fuudhee laalee yookaan itti deebisaa wanni irraa hedhise maali hidha gaafiin kee. Okay? Dubartii takka gaafa fuudhani dubartiin mana baaburaati akka intalatee natitti okay mana baaburaa mana ijaaranii namni guyyaa dhufeeti daakkatti oolee galgala harka ofii fe'atee itti qolofanii deeman malee dubartiin mana kiraa qofarraa kafalanii hin teettu akkuma taan nyaachiftutti akkuma taan obaaftutti isillee nyaachifte obaafte itis okay kiraa manaa irraa kafate itis okay garuu dubartiin qabeenya hundaa caalaa bashannanuu feeti fataa zanaachuu akkuma tun dhuftee mudhii keessi qabattee garan simicirtee gama simicirtee fatoo sochii kaatunis ka'uu feeti hin agarre kana haqasi jalliftee kanaaf itti ka'e takka. Akkasitti jaartii alaalatii miti kaa shari'aan naan eeyyamu anaafisiin erga adda baanee hin beektaa waan ati cinaa deemtuuf hin jiru amata meeqa amata takkaa fi cinaadha adda baanee nikaa walii kenninee haja anaafisiin amma haji nabiidha amantee amanuu baatte maaliif jennaan nikaa walitti hin qabnu aalama addunyaa ulamaatu biyya kanaatu beeka. Karaa seera shari'aatiin fi karaa seera hundaatiin adda xumurannee adda galle akkamitti nama kana hiree isii irratti qabuudhaaf hin heeruminii nama biraa ilaallatini bashannanee harkas keessa kaadhee deema. Shari'aan bultan as dura mana keeti moo mana inni gaafa leenca tokko fuula keessa dhooftanii faala deebistan tokko leeshi gaafsan akka nama araaramee jaalalaaf jaarsan jaartiin hojii jiraatutitti dhimma san Oromoo guutuu dubbataa jiru haala kamiin calisiifta dheessi nikaa as dura gaabu quba qabaachuu baatu gaafa waggaa kana hiikaa ramadaanaa yeroo girgirrii kaafnee yeroo san keessatti yaadattee? Na yaadataa jira yaani irra qabdee maalii san tunaan galiin malee. Yeroo hiikaa ramadaanaa waggaa kana gaafa ani gabbee mubaarak musammaa arrabsaa ture yeroo sanitti kana namni hundi ka'ee dubbatee achi keessatti gastii keessatti illee fidamee haasa'amee akka nama siifisii seerumaa walitti araarsanii walitti si ficcisiisanii nagaya gidduu keessanitti buusanii fakkeessanii tiniiniin dhimmi sun callifame. Okay? Namoonni baay'een akkasitti beekan. Yaa fakkeessine dhageeffadhu maal jedhanii maanguddoon maal jettee gaafa san dhageeffadhu. Nikaa irraa dubbanne jalqaba. Nikaa gaafa dubbannu nikeenni akkaataa itti buustan jedhamnee gaafatamna naaf isilleen akkana. Akkas taanaan nikeenni keessan bu'ee jira.
dubbii tanammoo dandeenya lafatti isin ilaalla. Yoo dadhabnellee karaa kabajaatiin waliin jechuun karaa rabshaa takka malee daandii tokkoon deemtanii jiraatan jennaan.